Eenyu? Seena. Daawud, Nagaa akkam? Fayyaadha. Fayyaan keessa akkam? Fayyaadha. Jirra. Dhimma lafaa wayiitiif dhufe Eh, kaartaa pilaanii. kaartaa pilaanii? Isaa dhufe beektaa? Dhimma lafaa jettanii? Kaartaa pilaanii? Isaa kan dhufe. Ayyee. Amma yeroo hin qabnuti walgahii wayii qabna. Walgahii ariifachiisaa wayii. Amma Walgahii ariifachiisaa wayii waan qabnuuf torbaaniin booda nu deebitanii bareeda. Torbaaniin booda. Lakki lakki, torbaan sanaa sinnaatti naa qaba. Maaltu galee mee torbaaniin booda? Jechuun ani wannan beektaa asitti mana sireetan kafalamne sireetan buraa asitti. Mana Sababa siree. sanii ta'e asii miti Mm. manni koo. Kanaaf dhimma kana irratti dhufu barbaade kana. Torbaan asitti naa qaba. Laala laa. Torbaan booda hin danda'amu. Hin danda'amu, biiziidha. Walgahii hin qabnaa. Mucaa hojjannee illee dabarsinu waan qabnuufi dalagaadhaan baay'ee yeroo hin qabnu beektanii, yeroo hin qabnu. Sana yeroo hin qabnu. Haloo. Nagaa keessanii obbo Fayyisaa. Akkam jirtan? Okay, dhufutti jira, dhufutti jira, dhufutti jira. Walgahii qabna waan ta'eef amma biiroo cufnee. Har'atti siin hin jenne bara har'aa nuti. Laa, biiroo cufnee boo'innaan walgahii qabnu. Walgahii qabna. Kan torbaniin jedhee bara torbanitti osoo hin ta'in torbanii asitti naa qaba. Torbaan torbaan kottaa. Torbaan kottaa. Afaan Oromoo dubbataa dhaabadhu. Maal dhimma kiyyaa yoo ati siree ji'a lamaa bulte maaltu na galchina? Dhimma kiyyaa? Maal namni akkamiitu nu dhufe adda? Seenaa, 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 seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtu? Jirtu. Nagumaa? Nagaa jirtu. Akkam? Seenaa, seenaa. Nagumaa? Jirtu taa. Akkam? Nagaami. Fadhaataa. Jirra. Akkam mee? Maal isin gargaaru? Dhimma wayiitiif deemna. Dhimmi sun immoo waa'ee lafaa ilaalchisiisee dheengadda kara biyya alaarraa dhufe. Akkasii. Shaayii isin arguma shaayii Oo, hojjetu. galatoomaa, dhugaa. Shaayiin Amma bilbiloo. bareef dhugee dhufe. Bilbiloo shaayiin isin. Dhugaa, galatoomaa. Ulfaadhaa. Akkas sa'aatiin illee. Shaayii barbaadda moo waan qabbanaa Gama barbaadda? tokko iyyuu hin barbaadu. Galatoomaa, ani dhimmuma qofti akkana fixxanu barbaada. Dhimmi sun immoo waa'ee lafa wayiiti. Lafa sana amma akka keenya galee jira. Isineeti rakkoon qabu. Nuti Isiniiti. daasporaadha. Warra Daasporaa? Eh, Biyya kam turtan? ani Dubaayin kanan ture. Eeshi. Dubaayin ture. Baay'ee bareeda qaba. Ka amma Isiniif hidha. Isin warra daasporaa kuni Galata. jireenyi keessan kun bataam uummata keenya jijjiiruuf warra tattafataa waan ta'eef isiniif hidha. Rakkoon qabu. Galatoomaa, galatoomaa, dhugaa. Isiniif hidha. Galatoomaa, kaartaa pilaanii. Warra daasporaa kana moobaayiliin isaanii sun beeksisa. Moobaayiliin iPhone jedhan si kanarraa. Mee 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 fidaa mee ilaalla. Akkasi. iPhone-dha? Biyya kana hin seenne? Hin seenne lafa. iPhone-dha. Akkasi. Amma gaa rakkoon qabu. Isinii xumuraa Ani rakkoo isiniif qabu. iyyuu erguu hin danda'a. Mobaayilii kana gaafa deemee jedhee kanuma akkanaa kana isinii erga. Galatooma, galatooma. Moobaayilii tana naa ergitanii jennaan immoo galatooma. Lafa waa'ee lafa dhiisaatiin Oromoo waan hunda isinii xumura. Eshi. Moobaayilii tana iPhone tana naa ergitanii jennaan dhiisaa, narra dhiisaa, narra dhiisaa. Eshi, galatooma. Ani immoo kaartaa pilaanii sana barbaada. Akka inni hatattamaan naa dhumutti barbaada. Bareechisee isinii fixa. Deebi'ee deemuu barbaada beektanii. Bareechisee isinii fixa. Maqaan keessan mee? Ani maqaan kiyya Aziizaan jedhama. Aziizaa jedhamtanii? Eh. Ayyee. Aziizaa eenyu? Aziizaa Mahamud jedhama. Okay. Lakkoofsa bilbilaa nu kenna. 09 35 17 12. Ayyee. Isinii bilbila maqaa. Ayyee. Ayyee, isinii bilbila. Guyyaa muraasaan booda isinii bilbila. Ayyee, galatoomaa. Ayyee. Okay, ulfaadhaa. Okay. Isinii bilbilee isinii xumuraa rakkoo. Eshi, asuma dhiyeenyatti naaf fixaa Isinii kaa fixa, deebi'een deemaa. deema. Kanaafuu asuma dhiyeenyatti naaf Dheen nuuf fixa. Ayyee, ulfaadhaa. Oosh, ayyee ayyee nyaataa. Ayyee ayyee. Daasbooraan kun bareeda ammoo. Daasbooraa iPhone iPhone kana yoo naaf fidde na. Fixaa. Fixaa. Oromaan daasbooraa kun jiru feeti isaanii tuun shaa. Warri daasbooraa kun beektaa harkaan illee hin deemu. Seenaa, seenaa. Nagaa miti. Fayyaa jirtu? Fayyaa jirtu? Maal isin gargaaru? Dhimma torban naa qaqqabsiisan. Torbaan maali? Torban irraa. Dhuftee beektaa ati? Torban irraa dhufee ture. Nama biraatiif ture ka argee kun ani hin turre. Haadha isinuma isinuma. Ani gaan hin turre. Torban irraa moo? Yani isin argane fuulli kun na haarawaa. Haadha miti torban irraa dhufee ture. Laa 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 laa. Haadha guyyaa sana maal seetani wanna dhimma wayitii fi Lakka, lakka. isiniin jedhee ture beektanii namni damaa asitti siree kafalaa isiniin jedhee ture yaadattani? Siree? Sireen kafalaa gara godina biraarraa dhufee isiniin jedhee ture bara. Laa. Annaa kana siree kafalee illee agarre. Maal isin gargaaraam? Fuulli kun Jechuun dhimma haarawaa. lafaa wayitii fi Dhimma lafaati. Lafaa fi kaartaa pilaanii manaajimentii. Okay. Isaa kan dhufe. Isaa dhuftanii? Hayyee bakka walgahii ariifachiisaa wayii qabna. Yeroo hin qabnu beektanii walgahii ariifachaa qabna. Gaafa sanallee bara kuninaan jettanii bara walgahii qabnaa Walgahii qabna. Obboleessa kootu taa'eeti as taa'ee hoggani ka. Hojii kana keessa maal seentaa? Lakka hojii keessa seenuu osoo hin taane bara. Gaafa sana nama fakkeenyaaf amma birrii kafalaan ture asitti dhugaa dubbachuudhaaf. Birrii kafalee asitti mana siree tan kafalee taa'aa ture haga ammaa. Dhimma kana ta'e malee dhimmi Dhimma kiyyaa siree kaffaltee kaffaluu baate dhimma kiyyaa miti sun. Siree kaffaluun dhimma kiyyaa miti. Torbaan hadhaa deebi, torbaan hadhaa deebi. Torbaan hadhaa deebi isinii jedhe torbaan hadhaa deebi'a. Amma walgahii ariifachiisaa qabna guca goonu jira dalagaa baay'ee qabna nu. Biizii. Hojimaata namaa keessa seenaa illee. Hojimaataa miti bara. Hojimaata keessa seenaatti nama isin. Hojimaata isin jedhaan jiru bara inni. Ara dhimma kana bannaati naaf itti gana kanas taa'aa ture. Kana jedhaan maallaqa jedhaan. Narraa ba'ee obboleessa narraa ba'ee narraa ba'uu dandeettaa? Yoo ta'u baate ani waardiyacha bilbila. Narraa ba'e. Narraa ba'e. Maal abboo? Waan namni akkanaa qabu. Seenaa seenaa. Seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum. Akkam Jirtu Naguma. Jirtu. Jirtu. Akkam bee? Haa. Naguma. Nirra. Baga jiraattan. Akkam dalagaan? Nagaa Jirtu. keessanii? Bareeda. Nagaa. Jirtuun Akkam? jirra. Baga jiraattan. Anuma beesinii bilbila bilbila ol kaasaaru Eh, dhooftanii. waan immoo qaxaroo kiyya miti ree qaxaroo kiyya eeggadhee dhufe. Akkam bee? Amma kaartaa pilaan illee isinii fixeera. Akkuma isin jette isin barreessu waan hundaa isinii fixeera. Kaartaa pilaan hundaayyuu isinii fixeera beektanii. Waan hundaa isinii xumureera. Bakka amma kun gahee keessan tafe kaartaa pilaanii akkuma jiru isinii fixeera. Okay, naa fixanii Isinii fixe. Wadhaa dhugaa rabbi hooma isiniin jedhu hin qabu galatoomaa. Nama baay'eetu nama baay'eetu dhufe nama baay'ee dhufe. Isinii fixeera isinii fixeera. Okay, ulfaadhaa dhugaa. Isinii fixeera. Aloo. Fixadhe bakka naa fixanii jiru amma fixadhee hin jira Waraqaa, uumama waraqaa kana. bakka amma fixachuu malee wanti naa Kaartaa jiru. pilaanii isinii fixeera. Dhugaa ulfaadhaa ishi isinii kan bilbila yeroo ba'e. Dhugaa rabbi ulfaadhaa fi akkasii ayyee naa galatoomaa. Isinii fixne. Uumaa miti ulfaadhaa dhugaa. Naa galatoomaa. Isinii fixneera kaartaa pilaanii rakkoon qabu. Tani isin jedhe yoo achi illee bilbila iPhone isin jedhe kan illee. Ajaa'ibuma warra. Isinii fixe nama meeqa Amara tokko mana siree jedhee kaan jedhee mana siree asii kaffale jedha. Warra daasbooraaf kun tokko miti. Dhugaa keessa. Warri daasbooraa isin nu jiraata. Ani waan barbaadan iyyuu waan isin barbaadan hunduu isin ifan guutaa. Dhama. Qaba. Dabar siree. Dabar. Qab. Kana agarsiisti. Tarii yoo ta'e. Okay. Maali? Maal naan Maal jedhu dhasa? kana? Qaama seera ta'e. Isin qaama seeraati? Qaama seera ta'e. Maal naan jedhu gara? Maal naan jedhu? Badee. Maal dhasaas? Maal hojjechaa jirtu? Maal hojjechaa jirtu? Ani maal? Abarri gaditti. Okay, qabi qabi. Qab. Kana kana kunoo kan biyya keenya wanna godheetiin nama keenya na jedhu bayi bayitis. Gootu fide. Maal ani maal goone? Maal hin goone? Maal kennaa jirti? Maal hojjechaa jirtu bayi bayi. Kottu gara naatti.